Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hangu? Maasha Allah. Wala akkatti si beekaa. Akkamati? Alhamdulillah. Baddee. Numan jira wala kaleessa maallaqa kan galche abbaa wanni ta'a wanni dha eebbisaadha. Ee eebbisaa. Ee eebbisaa jarjar. Galatoomi. Akkamati? Na jala jira haa galatoomu. Si geesseemi? Ee na geessee. Abbaan Maammadilleen I think karaa deemu jira hojii biizii ta'ee ta'a. Isinii nan hin galan an jee duraan hin dhaqqabne har'aa fi boru keessa. Rakkoon qabu One wallaahi. million! 1,000,000 hangaatuu teenyaaf. Kaash! San booda karaa hojii. Waannaa walii galuudha wallaahi. Akkamati? Ani Siin no, booda isin jiranii beektaan? Akkuma ati na hubattee tuddas na jee wallaahi birriif illee osoo hin taane. Yaa. Na boonsitee jirtati. Wallaahi. Yaa jabaadhu. Wanni guddaan akkuma ati bontuuf fedha wallaahi. Yaa jabaadhu. Akkamati? Mirqaana wallahi balloo rabbiiti. Jirta? Balloo rabbiiti wallahi nagaa qabdaa? Akka nagaalaa mee hijaaba akkatti sirraa bareeda. Shuuf. Yaa bintal fannaan. Pa! Amma silaa komantaatara arabaa tokko ka kubbaa himu tokkoon dhufee mee mucoo tana bareedina ishii ibsi jeen. Yaa hilwa! Yaa hilwa! Yaa bintal fannaan! Yaa quruc! Yaa qashti! Yaa Ramadan! Wa fannaana! Abuuni ji'a silaa yaa sila. Ka kubbaa namticha kubbaa himu saniin silaa amma miyyoo tana bareedina ishii ibsi jeen. يا حجاب أنت الحلوة أنت سكر يا متأمم أوف أوني جاء يا بنت الحلوة بنت السكر يا دمام يا مشكلة خبير أنا ما كنت كتبر الدولار إذا قرأت قرأت. Wallaahi yaa hedduu takkanatti. Laal namni gizee hojii babbareedaa dalage akka itti bareedu gartee laayikii kan gartee feesbuuka. Ee wallaahi. Sheerii gartee hojii khayriitiinis laayikii fi sheer argatuu ni dandeenya. Yaa wallaahi. Kan rabbiin fadhutti. Wallaahi wallaahi. Khayriitu irra deema namni hin beeku garuu namni yoo waan khayrii irraa fagaatan waan namni hedduun laalu itti fakkaata namni hedduun. Waan follower hedduu argatu itti fakkaata. Garuu namni gizee amantii isaa jabeesse. Namni amantii hin qabne beeka namni tokko hin jaalatu. Yoo sattarrete namni akkana laalama. Wallaahi wabillaahi namni hijaaba uffatee ibsattaree dalaguu fi kaa walqixa laalama. Ka qullaa guyyaa takka yoo laa godhe lammaffaa ganaa harkaan fadhan ish mayyaa. Suuraa irraa fuudha rabbi. Ati amma guyyarraa wanti ati gootu sattartee gootu jaalalaa fi kabajaa tante ida'atuma deema rabbiin. Wallaahi wabillaahi. Garuu dhalaa qullaadhaa siimu guyyaa takka yoo harka namni laayikii libbi godhee ajaa'iba maarree maarree wani bareedda daabbaa maarree ja'uu danda'a guyyaa takka. Lama sin jaallatu. Namticha khayrii dalagu guyyaa hunda rabbi darajaa isaa idaa deema. Laayikiin isaa, fooloowiin isaa, wanni hundi isaa idaa deema. Dhugaa keeti wallaahi. Anuu sapparaayisin ta'e bara indee namni akkasitti akkana jaalatu na garraana. Duuba hoo maal sin jaalladha namni khayrii nama jaalataa beeka. Namni ni jira namni nu jaalata. Garuu waan gaggaariidhaan nu jaalata. Dhugaa keeti wallaahi. Wallaahi. Hubati ilaala amma akkatti amma akkatti bare nu ilaala amma akkatti gisee lulluqan. Feenu hoo asoonis. Shuuf. Wallaahi dhugaa keeti. Atuu karaa kana na jaalattee akka intini na godhuuf hedduu natti tole wallaahi. Maaliif? Abshiir. Ani yoo duraan yoo Amma abbaan mamti isaa erguuti san booda kara dalagaa Okay. dhufeetin achumaanuu viidiyoo tokko ni dalaynaa eebbisaa faadha. Abbaan mamfaa namoota sappoorti nu godhan gartee namoota nu deeggaran. Yeah. Viidiyoo tokkos dalaynee pilaana dalagaa baafattee kaan kaan seef godhattaa kaan pilaana dalagaa baasuu qabnus irra mari'annee tartiiba irra si kaayaan illee akkasitti wanni ja'a. Taate wallaahi. Kee walumaa bara. Dubbiin hangumaa fi khayrii namaa yaaddu khayrii si yaada wallaahi. Kutee jirta haalli irraa. Haalli karaa wallaahi rabbi walitti na alaabumaa. Galee jiruun addunyaa kun. Arrumni jirra namni boru. Baga sattarte budicha. Buda. Iddoo jiruu nama. Garuu hijaabni irraa bareedamee. Hedduu. Hedduu. Mirqaanuu jirta. Ayee si lulluqqatutti hin jiru. Mirqaanuu jirta wallaahi. Thank you. Hangaatuudha sila bareedduun tun naan jedhanii barakkadhoon tan giseen post godhu. Wallaahi. Zammee maashaallah wallaahi hangaatuu teenya amanuu dadhabee. Salama. Yaa. Hangaatuu teenya. Wallaahi namatti tola. Ani daran takka hin hawu sumaatuutu wanta na bareechee. Mataan jabaadha. Nuti bar waliif bareedina malee waliif fokkinaa miti bar nuti. Nuti bar humaan dhabne wal dhabne malee humaan dhabne. Dhugaa keeti wallaahi. Laal. Namaatu nuuf fayyadama. Gowwaan nuti gaaromina gowwaa tokko qabna. Gara laafumina akka tokkoo tokko. Nama fakkeenya godhannus hin laallannu. Nuti yoo wal jaalanne riskiin tanaa oliitii fi kabajaan kanaa olii hin jiru. Rakkoon teenya gizee hunda wal jaalachuu dhabu. Wal jaalachuu qabna, wal gorfachuu qabna. Dhugaa keeti wallaahi. Namni wal xiqqeessu Rabbi numa xiqqeessa. Feetu guddaan xiqqaa haa xiqqeessu, fedhu xiqqaan guddaa haa xiqqeessu. Walumaan xiqqaatee tatteessa. Yoo wal kabajnee wal jaalannee wal sattarre Rabbillee nu sattara dilii teenya. Kabajallee Rabbiin nu uwwisa. Dhugaa keeti Garuu wallaahi. anarra osoon si komadhe hanga itti namni na jibbu. Xiqqaa tanaan jaata dhalaa hojii gad deebitee naan jaa amma si hojii wal arrabse. Dhugaa keeti Yoo wallaahi. si wajjin wal kabajee obboleettii tiyya naa bareeduu qabdi jee si wajjin wal kabajee immoo anis hedduun kabajamee bara. Hojiin dalagdan irratti barsi qofaa miti. Rabbiin anallee kabajaa na godhee sittillee kabajaa godhe. Dhugaa keeti wallaahi. Namtichi hojii gaarii dalagu nama irratti dalage san qofaaf osoo hin ta'in ifiifis Rabbiin darajaa kabajaa isaa kan. Si caala warra maallaqa nuu kanne kana daran kabajaa wajjin uwwise la bakka takkatti jaalala uume. Kasi gargaara kabajaa itti uwwise Rabbiin riskii guddoo kan nuuf. Ana zammaanoo kabajaa natti uwwise. Ee wallaahi. Maaliin waa lamaan kabajaa natti uwwise. Obboleeyyan gaggaarii Rabbiif jecha nama gargaaran takka. Lama Rabbii keenya guddaa. Sadaffaa warra waan gaggaarii jaalatu hedduu wajjin tokko nu godhe. Dhugaa keeti. Kanaaf namoonni ilaalcha gaggaarii pozitiivaa qaban hundi waan kana jaalatan mallattoo Rabbiin nurraa jaalatuuti gaa Rabbiin nurraa haa jaalatu. Sabaata itti si haa jabeessu obboloo. Aamin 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 Irra wallaahi. jabaadhu irra jabaadhu please. Aamin. Jecha namaan dhagahin namaafis deebiin deebisin. Miidiyaa kana irratti beeka namni akkatti kokkee quba afaan isaa kaayee si dubbisa. Wanni Wallahi namni waan jira. No, wanni gaarii ilmi namaa waan fedhaa ta'u garuu so an kanatti maal Namni kanatti bara akka ati dubbattu si godha. Kokkee afaan isaa kaayee si dubbisa. Laan nama kana ni eeggatan. Giddiin si dubbisa Silaa wallaahi. ilmi namaa silaa dhiirti faan keessattuu dhiirti silaa beeyte. Waan namni bara waan biraatuu dhiisime sii tana dhiisi fakkeenya. Obboleettii tiyyaan yoo namni akkana jee nin fadhaayii jeetumaa yoo yaade ilmi namaa gahaadha. Ee wallaahi. Si qullaa deemtuufu si arrabsee waa hedduu takka yoon siin jee namni bar maraataa isaatu yoo namni arrabse hin fadhu namni fayyaa dhiisi. Ee wallaahi. Dhiiroo micoo yoo obboleettii tiyya taate hoo jeetuu yoo namni yaade ni gaha hamtuu sirra itti yaaddu jechuu dhiirti. Waan gaariin si fadha. Dhugaa keeti wallaahi. Yaa. Immoo salaata shanan jabeeffadhu obboleeyyan kan kee tokko tokko amantii jalatti dhaamsa kana dhaamii fi please naan jaan. Niin salaata wallaahi. Yaa. Innaa Alhamdulillah. Yaa diinii bira sagantaa xiqqishoo fa'aa kan ta'e waan takka takka dhaggeeffatuu qabdaa waan bareedaadha. Gisee taphatuu feeti sunoo qureeshiin kenni jiraami qureeshii kan ta'e hojii dhuftee tattaphate. Wallaahi. Dhugaa keeti. Raatee fudhatta. Silaa miidiyaa ittumoo wanni jennamu akkam. Jiru teenya miti. Miidiyaan idduma hariiroo communication namaa wajjin hariiroo gaarii obbolummaa uumuu waan adda addaa. Dhugaa keeti wallaahi. Yaa. Fi yoo biizinasa eegalte immoo biizinasa keetiif amma miidiyaan kan kee kun gaariidha beeki. Guys warri na jala jirtan follow godhaan. Hangaatuun boru gisee dalagaa mataa ishee bante ittiin beeksifatti. Miidiyaan kanumaaf gaari. Dhugaa keeti wallaahi. Miidiyaa irraa bu'aan argatan advertise waan kan keessan itti beeksifatta. Namoota hedduu wajji hariiroo ni uumta. Hariiroo uumuun immoo bizinasa keetiif xurree bal'aa saaqa. Namoota hedduu wajji wal baratta. Saniif wanni godhuu qabda sii galee. Warri na jala jirtan hundi deemaati follow godhan hangaatu akkasitti walitti. Wanti namni akkanaa kun nuti galee miti. Harargee keessa jiraachuu isaatti hedduun gammade wallaahi. Wanni Thank you, thank you, obboloota. Wanni fedhillee hafee si galee ilaalchuma bareedaa akkanaa kana si galee amma siif yaada wanti nan qabu galgala kanallee dubbachuun ture wallaahi. Namni tokko si dadhaba beekte. Ilmi namaa arra yoo si gorse boru jechuudha kaleen gorsee dheengaddiin gorsee jeeti waan badaa si hin jaa si galee. Yeroon takka wanti akkanatti bakka moolaalee na godhee maali ni beektaa? Si galee waggaa meeqa eessa ijaaba uffadhu maal jettee na gorsuu eegalte waggaa meeqa si galee waggaa 3 ta'u gaafa duraan sirba baasu tokko. 3 moo 4 yaa. Yaa waggaa 3 ta'a gaafa duraan karaa Feesbuukaatiin dhufee sirba tokko viidiyoo galche tokko ka uffata. Waggaa 3 moo 4. Anuu gaaf san Naayiroobiin jiransa. Asin dhufuu deemu. Yaa dhufeetin ammas deebi'ee dhufe yeroo lama jechuudha. Amata 3 fi wayi. Innaa namni nama dadhaba sii galee miti. Garuu ani wallahi wanni sirraa jaaladhe yoo jiraate no obsa kan kee takkaa nan dadhabin sii galee takkaa guddaa badaa waan hamaa keessa natti dhaga'amu naan hin jeen. Ammallee arrallee osoo abdiin irraa muratin guyyaa hangaatu akkan akkas naan jette si galee miti ilma namaa anillee si galee ni yaada si dhaga'ama si galee. Ni mo'ame bakka akka dirqamee hojiin sun ammoo waan hin biraatiin godha jiru keessa kiyya naaf hin amanu si galee keessa kiyya dhugaan kan kii fudhatee jedhanna. Akkasumallee nu keessa namni ni jira, namni badaan jira, waa hedduu si irraa ilma namaa nama hamilee si cabsaa. Garuu isaan hunda gizeen amma deebisee ilaalu waan hin post godhuu fi koomentii jalatti ni hin dhabe si galee nagarsiisa. Lakkaa duraan illee anumaatu balleessa ture malee namni nan jibbinee si jedhee na dhagaa bakka. Thank you. Wallahi waan gaarii takka irratti na Egaa nama dhaga'amuu bara zigaaluun imaanarraa zigaaluun namni waan takka gartee namarraa huu zigaaluun qaanfachuun imaanarraa hin jira sallallahu alaihi wasallam. Wallahi. Taphanna tapha maali? Tapha qalbii namaa hin cabsine ni qoosna qoosa amantii teenyarraa hin baane ni kofla namni ni seeqa seeqa amantii daangaa amantii hin dabarsine daangaa amala nama tuquu ittiin dabarre nama wajjin wal nuti waan si ajaa'ibu namni keenya nama birarraa barate malee arraba hin beeku namni keenya nama arrabsu hedduu nama zigaala hedduu nama kabaja osoo arrabsanii dhaabbatee nama laala sirrirraa bu'ee nama lafa namaa rafa. Ilaalcha biraa akka waan namni keenya kun akka dhalaan teenye tun afaan dheerattu no. Ni tuqanii ni dubbata namni keenya. Waa jedhanii u'u jee huccuu dhosa namni keenya. U'u jechuun san immoo baalagummaa itti fakkaata namatti. Si obsa namni hanga nama obsu qaba. Immoo waa hunda obsaan nama muutu caala. Haga maqaan taane nama keenya irra kaa'u akka dhalaan teenya naamusa afaan hin qabne dhalaan teenya akka waan baalagee taatee tokkotti nothing nuutu waliin gorfatin malee dubartii teenya caala namni kabajaa qabu hin jiru. Namni akka dubartii keenyatti naamusaa fi adabaan guddate qabu maaliif nuti akkaataa itti guddannetu akkasi hedduu naamusa takkaa ollaan sagalee dubartii teenyaan dhageenya. Miidiyaa kana gubbaa immoo namni hundi ni dhufa. Namni hundi yaadaa fi ilaalcha garaagaraa qaba. Nama emotional ta'uu jira. Nama gizee namni jecha takka lama jee arrabse. Uu jee fiifis arrabsee maraatu jira malee haalli nama keenyaa kanaa miti. Maaliif miidiyaan kun beeki gizee maqaa si xureessu illee guutuu waliin nama xureessa. Kijiba. Wallaahi dhugaa. Dubartiin maarroo akkana dubartiin maarroo akkana jedhanii afaan dhedheeratanii namni immoo hundi dubartiin hundi kabajaa qabdi. Kutaa kamuu haa taatu dubartiin kabajaa qabdi. Namni tokko immoo sirriitti ka beekuu danda'u haala naannoo isaatii fi kutaa isaa beeka. Namni keenya nama kabaja nama hin tuqu. Ni maraata garuu. Gizee waa jedhanii hin danda'u. Maaliif waan hedduu nama kabajuu fi hedduu aara. Waan haalaan nama kabajuu fi gizee namni takkaan uu jaa malee akkasi. Kanaafuu kabajaa teenya eeggannee kabajaa namoota birootti eeggannee jiraachuu matuma keenyaa fi obbolootii. Wallaahi dhugaa keetii. Wanni akka kabajaa ofii hin jiru. Hedduu sirraa gammadee. Inni unkaan si dhiisuu fi family kee hundi hedduu sirraa gammadanii dawwalanii si galatoonfachuu jiran si jilee. Thank you. Hundi isaanii galatoomaa naajiin. Waldaa abbaa kiyyaa, ummaa kiyyaa hedduu takka si galatoonfachuu jiran. Ani akkamiin beektaa, xiqqishoo onneen qabaa, mataan jabaadha beektaa. Jedhee ni naara namni amma asuma akkana na cinaa as ta'aatii osuma teenyee eegalee meeqa waa'ee fa'aa kiyyaan fa'aa mataa na garagalchee na arrabsuu jira. Ani yookaan fa'aan aaree miira keessa gala. Kan hunda keessaa'uu na deebistee guyyaa takka osoo waan hin jirin, osoo lafatti aan nama badaa fi nama gaarii nan beekin si galee asuma irratti na agartee si galee miti, dhalaa ta'uu kiyyaaf, Harargee ta'uu kiyyaaf si galee ilaalcha gaarii naa qabaachuun keetu, wallaahi si galee mislaayii wanni feete taatee, wanni feete kabajju taatee, waan no if duuba na deebisu miti. Wallaahi jennaan kan hedduu sirraa si gaarii bakka si galee. Galatoomi. Maal namoota malee no waan akka namni Galatoomi. Rabbi si haa kabaju. Yaa. Dubbii Hojii wayii. bareedaa fuula dura itti fufeen guyyaa. Wal agarraan warri na jala jirtan hangaatu follow godhan. Deeqaa 20 takka sagantaa takka qopheesseetin Ayyee. akkasitti bakka ofirraa rafaan guyyaa. Subiinis ga'u jira. Ayyee gammee. Ani illee baay'ee ture. Ayya. Ayyee galatama. Thank you, ayya obbolooti. Maasha Allah kabajame. Aamin, aamin.